Mama boqonnaa tokko lakkoofsa 5 irratti galgalaa fi ganamni ta'uun guyyaan lakkaa'amuu eegalee kaasee guyyoonni hedduun lakkaa'amanii darbaniiru. Ammas darbaa jiru. Roomee 8:19 uumamni hundinuu mul'achuu ijoollee Waaqayyoo dhimmanii eeggachaa jiru. Akkuma jedhutti guyyaan namni kakuu tokko mul'atu dhiyaate. Bara 1982 baatii qaammee guyyaa 3 irra obbo Guutamaa Dhaabaa fi aadde Buzuu Jamamaa irraa baatireen namni kakuu dhalatte. Maatiin baatiree ni rooba jedhanii amanuun caama keessa sanyii facaasanii jiraatu. Sanyiin isaan facaasanii itti jiraatan biyyoo keessa lixee tortoree sanyii biraa dhala. Waaqayyo immoo baatireen ilmoo abbaa dhaaltee sanyii tortoru facaastu osoo hin taane ilmoo abbaa caaltu kan sanyii isan tortorre sanyii samii irraa sagalee Waaqayyo akka facaastu kakuudhaan as baase. Godina Shawaa Kibba Lixaa aanaa ammayyaa iddoo addaa Harawaa jedhamutti dhalatte. Yeroo itti miilli ishee mana Waaqayyo keessa ijjechuu ga'utti calqabetti waldaa Qaala Hiwoot jedhamu deemtee dubbii Waaqayyoo dhaga'uu eegalte. Itti fuftee barachaa tajaajilaa akka Luqaas 2:40 keessatti ibsutti baatireenis qaamaan ayyaanan beekumsa sagalee Waaqayyootiin dabalaa deemte. Kanarraa ka'ee sanyii sagalee Waaqayyoo ishii keessa kuufame dhaloonni akka irraa baratuu fi ittiin tajaajiluu danda'uuf bifa kitaabaatiin baastee dhaloota biraan ga'uu murteessite. Kanas namoonni ishii dura kitaaba maxxansanii dhuunfaadhaan gurguratanii maallaqa kiisa akka galchan osoo ilaaltuu fi dhageessu dubbii sagalee Waaqayyoo Maatewos 18 irraa akkuma tola fudhattan keessa jira. Sana booddee sagalee Waaqayyoo irratti hundaa'uudhaan tajaajilaan tokko waamamee tarkaanfii akkamiitiin deemuu akka qabu habboommi Waaqayyoo isarraa eeggamu akkaataa kamiin deemuu akka danda'u sagalee Waaqayyoo irratti hundaa'een waamicha tajaajilaa isa jedhu kana barreessa. Galanni Yesuusiif haa ta'u. Mee bakka tokkoon isinii dubbisa. Kitaabicha keessaa Ximootiyoos isa tokkoffaa boqonnaa 4 lakkoofsa 8 irra isa jedhu jira waan ta'eef tajaajilaa tokko irraa maaltu eeggama yookiin sammuu tajaajilaa tokko keessa maaltu barreeffamee taa'uu qaba. Amma biyya lafaa kanarraa deemutti nan dubbisa akkas jedha. Namummaa foonii cimsuu of qopheessuunis waan muraasaaf nama gargaara. Nama Waaqayyoo ta'uudhaaf of qopheessuun garuu wanta baay'eedhaaf nama gargaara. Jireenya ammaaf isa dhufuufis abdii hisuma keessa jira. Galanni Yesuusiif haa ta'u. Kana yoo sammuu keenya keessa kaawwanne malee biyyi lafaa kun nutti tolti. Inni biyya lafaa kana irratti hin jiraattan kun waan muraadhaaf isin hin fayyadu. Maal jechuudha? Baatirii ati biyyootti deebita. Waan muraa waan qadaadameef. Garuu waan mootummaa Waaqayyoo mul'isu waan hojii mootummaa Waaqayyoo keessa jiru yoo hojjette inni maal kan ta'udha? Bara baraan itti fufa. Galanni Yesuusiif haa ta'u. Kun waan kitaaba keessa jirudha. Maal tajaajilaa tokko keessaa waan eeggamu. Isa kan biraa bitattanii dubbisuu dandeessu. Adaraan asiin namni tokko illee otoo bitiin hin bahin. Birri isaatiif miti kan inni isiin hin jedhu. Jireenya bara baraatu kitaabicha keessa jira. Jireenyi bara baraa immoo macaafa qulqulluudha. Macaafni qulqulluun immoo sagalee Waaqayyooti. Galanni Yesuusiif haa ta'u. Inni kan biraa barsiisaan kan na gaafataniif kaayyoon kenni fuulduraa maaliidhaan aan jedhan. Namni kaayyoo baay'ee qaba miti. Daawit maal jedha? እኔ ለዘላለም በእግዚአብሔር ቤት እኖር ዘንድ ዋንተ ከነ ጫሉ ጅራ መነ ዋቀዮ ኬሰ ደደቢውን ከንጫሉ እንጂ ገለን ኢየሱስ ይፈቶ ኩኒ ካዮ ኮሰ ጉዳ እነ ከምብራን ወልዳ ክርስቲያኖታ ረቲ ፕሮጀክቲ ገረገራ ወጀቹን በርባድ
Galani Yesuus ifatu. Wantoota garaagaraa hiikuu waan danda'an piroojektota gurguddaa waanan qabuuf Waaqayyottis waanan agarsiiseef namoonni Waaqayyo as jirtan paastarii baay'een jaalladha hunduma keessan baay'een jaalladha. Kanaaf daa'imnoonnis namni Waaqayyo fuulduratti madaalamu hin jiru. Namni hundumtuu ijoollee Waaqayyooti. Gurri hin dhagaa ijji nan kanan dubbachuu barbaada Waaqayyo si haa gargaaru naan jedha.